Dr. Waggaarii Leadership Podcast. Podcastiin kun riqicha gara hooggansa fooyya'aatti isin geessu. Ogeessa ogummaa hooggansaatiin dhangiyameen poodkaastii isiniif dhiyaatudha. Qophiin Dr. Waggaarii Leadership Podcast hooggansa dhaabbilee irratti muuxannoo geggeessummaatiin kanneen addunyaa irratti fakkeenyummaa qaban kan irraa muuxattan yoo ta'u, torbanitti yeroo tokko kan isin bira ga'udha. Kaayyoon poodkaastii kanaa rakkoo geggeessummaa dhaabbilee adda addaa keessa jiruuf xurree milkaa'inaa argisiisu, akkasumas dhaabbilee hanqina hooggantummaatiin bitintiraa jiran utubuudhaan aartii fi saayinsii geggeessummaatiin akka ijaaraman taasisuudha. A Voice for Better Impact. Qophii dhiibbaa caalamaa uumuu danda'u. Dr. Waggaarii Leadership Podcast.